gola madaamii hojjetta. Ji'aan 50,000, 40,000, 30,000, 60,000, 80 dhibballee kan nyaattu ni jirta. Gaafiidha. Deebinaa deebisi. 100,000, 40,000 harka kee keessa galchiteeti lakkooftee beektaa madaam qimamochi. Lakkooftanii beektu harkaan qabdanii beektu birrii argattan kana hundasaatu akkaawuntii gandaarratti naxxanii gurraa fi jechaan qofa beektu malee harkatti qabdanii lakkooftanii ijaan hin argine. Kanaafuu jireenyaa fi abdii kutannaa. Osoon uumamuu baadhee osoo addunyaa kanarratti dhufuu baadhee ani abaarramtuudha. Ani jireenya kiyya keessatti abaarramee tan uumame warroonni jettaniif. Kiyya carraan abaarramaadha. Hojjedhee naaf hin darbu, xaaree naaf hin darbu, namaan hin qixxaa'u, inuman xaarradha, inuman hojjetadha warroota jettaniif. Egaa jireenyi biyya lafaa buburreedha. Jaalattee jibbitee biyya lafaa kanarratti sitti tolee algaa ba'algaa taatee jiraachuuf miti Waaqayyo kan si uume. Egaa shamaa harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa hin jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Asumarraa illee uttaalloon na qabeera. Uttaalloon dirgim godheen na qabe. Qoricha uttaalloo natti hima. Yeroo baay'ee miidiyaa kanarratti yeroon argu namoonni hedduun abdii kutannaadhaan jechuudha kan jiraachaa jirtan. Abdii kutannaadha. Abdii kutattanii jireenya keessan irratti du'a kan murteessitanii eenyudhaaf isin kan jiraattan. Yoo duutanoo eenyu miitu? Yoo jiraattanoo eenyu fayyaddu? Maaliif jiraattu? Ani waleen maafan addunyaa kanarratti dhufe? Maafan immooyyuu addunyaa kanarraa dhufuu baadhe jedhee gaafii gaafa nuuf gaafadhe annama fayyaduufan dhufe moo of fayyaduufan dhufe? Addunyaa kanarratti Waaqayyoon maaliif na uume laata? Kana yoossin hin jedhu. Keessattuu gola madaamii keessatti shamarran hojjettan. Biyya keessan keessa gaafa jirtan hundi keenya gaafa biyya keenya keessa jirru maallaqa gola madaamiitii arganne san argannee hin beeknu. Gin xiqqishuu argannu sanirraa gammachuu guddaa qabna. Gaafa yuunifoormii uffannee barumsa keenya barannu gammachuu guddaa qabna. Garuu baay'een keenya cinqatii, yaada, gadadoo kan nutti fidu gaafa biyyaa baanu jechuudha. Gaafa gola madaamii hojjechuu eegalle jechuudha. Waa baay'eedhaan qoramna gaafa kana. Egaa biyya lafaa kanarratti Waaqayyoon kan nu uume fi biyyi lafaa kun biyya daawwannaati. Namni tokko sirma dhalatee addunyaa kanarratti umurii guutuu kan jiraatu hin jiru. Umuriin nuuf kennamte gabaabduudha. Umurii gabaabduu tana keessatti immoo maaliifan dhufe yoo jettan biyya daawwannaa kana ilaalcha jechuudha. Biyya ilaalcha, biyya daawwannaati jechuudha biyyi lafaa. Biyya lafaa kanarratti qormaata injifattee dandeessa moo qormaata injifattu kan jedhu walqixxeedhaan jechuudha kan itti dhufne. Isinii galee miti? Egaa kana isiniin jedhu gola madaamii keessa gaafa dalagannu tokkoffaa qaama keenya eeggachuudha. Qaama keenya eeggachuudha. Qaamota miiraa keenya shanan jabeessinee eeggachuudha. Innis wanta akka sammuu, wanta akka harka keenyaa, ija keenyaa, afaan keenyaa, bakka qaama keenya akka miidhamne eeggachuudha. Wantoonni sammuu keenya miidhan gola madaamii keessa teenye waa baay'eetu jira. Keessa jiran namoonni Itoophiyaa keessa jiran jechaan nu miidhu, gochaan nu miidhu, hojiin nu miidhu. Isinii galee harkaan kenninaa gaafannee deebinee dhabna. Harkaan itti kenninaa waan keenya irraa dhabna. Wanti garaa keenya tasallee namaaf hin guutu. Ila sittin hima. Hanga ammaa wantan arge keessaa shamarri gola madaamii dalagattee biyyatti galtee gammaddee akka feetetti jiraattu nama takka hin agarreen.
maaliif isinitti fakkaata? Nutti hin mul'atu, nutti hin beeksisu, wanti goonu, wanti hojjennu. Har'aan biyya galee jira. Gin dogongorri biyya Arabaatitti hojjedhe akka ibiddaatittis na gubu. Ani beektuudha ofiin jedheen gaafan biyya galu garuu wallaaltuun ta'e. Ani beektuudha ofiin hin jedhina. Beekumsa yoo qabaattan kan dalagattan abbaaf fedhe isinitti haa aaru. Wanta dalagattan baatii baatiidhaan of harkaa kaanitti bancaaftanii ani beektuudha ofiin hin jedhina. Maallaqni homaa namaan godhu namatu naa caalaa. Kanaafuu jettanii gola madaamii keessa teechanii baatii baatiidhaan waan argattan of harkaan mancaasinaa. Bara kana keessa nama osoo hin taane maallaqa sii caala dhugaan sitti maali? Gaafa biyya galte, gaafa biyya kee galte, gaafa doomaa hin qabaanne irra deddeebi'eessiniin jedha viidiyoo kana yeroo hundumaa. Biyya Arabaa teechee dhiira sagalitti ergaa baatee har'a garuu kun qollee ishee dhaabdee sin jedhu. Saree taata. Shamarran hedduun harkaara ija kiyyaa ijoollee amma galaa jirtu, ijoollee gisee ani galan kan wajjin galle anaan dabalatee jechuudha. Dhugaa sin jedha. Ani jabinnaafan hulluuqee baara malee dogongorri biyya Arabaa keessatti hojjedhe baay'ee na kuffisaara jechuudha. Baay'ee jennan baay'ee. Osuma beektanu harka 100 keessaa 100 nan beekan jedhina. Yookaan harka 10 harka 20 dogongora guddaa hojjechaa jirtu duuba keessan irratti. Of jaaladha. Of jaaladha. Ya Meerii jibi haada. Ya bent haadi shaqqaala mafi kooyis. ما الشغل 24 على جوال ما قصرت هادي وسك هذا سنجدو ورا الزروت سيوجيني فتما ورا الزروت سيوجيني الرفما كم مدام سنرفت ورا سيت سنوجيني الرفما كانوا جي غنداتي جتني أسودت أبدن بيانات شو بربادن هر أودم بقولنا ركضك أمني كودو سكوم مامي أسود رفاء ولا جتني الراتن بيا غافن قلين سادي الدم أفرنا الرفا وري جتن ما نفسي تفكر سموك يجن كتاني أكيد كانوا جتتن أنيوف أوفيف تاء أوف دندا غاف أوفيتاتن غاف أوف دنديتشني أجت لك أنما تو دنديتشن وغاس نتمان إيكا غاف بيا قلت مالكني أسيدي تاتير تتوبيا كيستي يمجرشا أسيدي يجونا ننقبو سوجت سير كالم جتي gaafa biyya galte daftee dalagaa si fakkaatu hin uummanne yoo ta'e miliyoona tokko fiddee dhuftee torban tokko keessatti fixxa. Dhugaan kun immoo qaala'insa jireenya irraa kan ka'ee fi ilmaan namaa Itoophiyaa keessa jiran hundumtuu xabshaa'ee waan ta'u kan wallaalee waan ta'eef. Isinii galee kanaaf of eeggannoo godhadhaa. Waan gurraan dhageechan hundatti hin amaninaa. Waan ijaan argitanitti amanaa. Gaafa galtan isaayyuu. Abbaan fedhe kan kaleecha nagaa waaqayyoo isiniin hin jenne har'a bilbila keechan barbaaddatee bilbila keechan dhaanuu barbaada. Gaafa jalaa kaaftanii asiin ba'ee achiin ba'ee akkana ta'ee akkas ta'ee isiniin jedha. Gaafa sanoo baastanii luqqistanii kennitu. Hin kennitu harka duwwaatti haftu. Ni galee miti. Kanaafuu aga jirtan immoo biyaansi mee shamarran keenya yoo dhugaa isinitti hime ji'aani namni 50 gadi nyaatu hin jiru amma sarraatinyaa haarofti jechuudha. Yoo 50 gadi ta'e 40 gadi jechuudha. Birrii 40 sana harkaan qabdaniiti lakkooftanii beektu. Agama akka baay'atu qabattanii beektu. Mee kana bicha natti himaa.